Namummaa Uumaan uumama hundaa Waaqni dulloomeen duune. Abbaan murtooma guddaa kan dhibbiin hadda nun qoonne. Gaafa nu huumuu eegalee boca namummaa godhee yoo wal danda'aa malee wal guduunfaa yoom jedhee. Tola isaanii dureessa dhagamoonuutti xiqqaata. Yaada isaanii iyyeessa dha godooduutti guddata. Ani ayyuuf beekaadha baradheeraam digirii. Ati bar gorfamaadha yaadatti hin qabdu marii. Deemsa daba kuftee cabda akka waan tulluu gaaraa. Maal beektaa qubol qabdaa na laalii deemi karaa. Akka waan beekaa taatee gaafa yaa'ii qubol qabda. Akka waan qabaa taatee sa'aatiin gabaa qaqqabda. Jennee wal xixiqqeessaa dabsaa qooda namummaa. Keenyawoo bakki eessaa kan dhaadannoon dabummaa. Akka waan namummaan caalmaadhaan nuuf laatamee. Gaafa qabnu akka waan uggurri nuun hiikamee. Laftumtuu wal nun ga'u namnis qixan ilaalamu. Isa fayyaa hin qabneef kabajaan hin laatamu. Garuu inni cabee hokkol miilli isaa naafaa deemee kutuu dadhabus namummaadhaan hangafa. Inni garaan ciniinu kan bowwaafate mataa tarii gaaf tokko fayyeet bakka uwwisaa gahata. Inni hojjetee dhabes harka qalleessi horii. Sa'aatii tokko keessattuu lotoreen ba'aaf tarii. Inni baratee hin barresi kan yeroon isa gatte numa milkaa'a ture osoo xiyyeete. Garuu nuti har'a immoo dinnee man sirrii lixuu akka isa uumamaa namummaa dhibbi bituu maaddii waliin dhiyaate isa fuuldura keenyaa wal nyaachisuun hammaatee teenyee wal gaarreffanna. Ati hin nyaattu anaaf dhufe ka'ii ba'i bakka isii gola kanatti haboo hin qabdu fedhun kaawwadha kiisii jennee osoo wal jifannuu akka korommii didaa ormatu gola lixee maaddii morkichaa fixa. Osoo namummaa walii waliif kabajnya ta'e hawwiin keenya gara fuulduraas hawwiin keenya inni tarees hawwiin keenya bara dheeraa ture galma nuuf ga'e. Osoo namummaa walii waliif kabajnya ta'e hawwiin keenya bara dheeraa ture galma nuuf ga'e. Baduun mul'atu malee lilmoon bar hangafuma. Hin ilaalamuuf malee namummaan hangafuma. Galatoomaa.